Jawaar inni amma dubbachaa jiru kun Jawaar isa nuti bara 2018 achi beennu miti hawaasa keenya. Suuta jedhi gingilchaako. Waca hoomaa jaldeessaa gurri leencaan dhagayu. Rifeensa daabee godheef jaldeessi leencan ta'u. Daabee tuuttoo biqilchee kan hudduu qullaa deemu. Deemsa bareechifateef nullee leenca hin seenu. Jaldeessi jaldeessuma maaliin leenca fakkaata? Gaaf inni burii haadhu leenci adamsee nyaata. Kanaafuu haala kamiini jaldeessi leenca kolfa. Mee hamilee maaliitiin rumichi risaa balfa. Risaa hawaa hulluuqee duumessa keessa looyu. Rumichi cumaa raqaa ol seenee balfa tooyu. Yoo qeeqee sirraan tolu. Risaa agartuun qaraa qaroo waan fagoo laalu. Namuusa mirraa buusee rumichatti hin madaalu. Risatti balfa dibuu fi hin dadhabin yaafira. Risaa balfin xureessu raqarraa fagoo jira. Ani kanniisa jedheef tiisisni hin dammeessu. Waa'ee leencaa dubbatuun leencattis hin fakkeessu. Maraafuu suuta jedhi. Akka saree garmalee somba quufee machaa'ee kan konkolaata dutuu fi dallawa keessaa bahee waan ariiteen dhaqqabnee fi cal jetteen fiigin dutaa. Kan fuulduraa ari'aaf kan duubaa si rukutaa. Suuta jedhi gingilchi. Arraba jalaan baatu. Jabaan si jabeeffachuuf maqaa kee kaasee faarsaa. Salphataan si salphisuuf maqaan qabne siif baasaa. Nuuf jiraadhu siin jedhee dhibba si faarsee sirbu. Kumatu duubaan jira kan jireenya kee jibbu. Tokko gaarii siif hawwaa tokko hamaa kee fedha. Yoo kun jiraadhu jedhu kun immoo citi jedha. Gaarii isaaf hawwitee milkii isaaf aarsaa taatu hantuu irraa fagaatteef hamasaa jalaan baatu. Hammamuu gaarii taatee gaarummaa namaaf tultu. Fedhii rabbiin hin guunnee fi ati namaaf hin guuttu. Hamataan hama baree arrabni isaa qaxxisa. Gaarii kee hamaan faalee hammeenya si baachisa. Ati immoo balfa hammeenyaan baatiin gaarummaa kee dagattee. Oduusaaf gurra laatiin of duuba garagaltee. Yoo duubaa sitti waccees warri si duubatti hafte tasa dhaabbatteen eegin deebii deebisaaf jette. Deemsa kee itti fuufi. Hojii gaarii hojjettee fi hadha yoo dhabdes gatii gaaf tokko ni haammatta. Hojii keen dhiisinati. Hin gaabbin. Bishaan dabre dhiisanii bishaan dhufu waraabu. Namni mul'ata qabu isa darbeef hin gaabbu. Tasa daandirra kufee yoo dhabes akka fedhu ol ka'ee xiiqiin deema malee utuu hin jedhu. Utuu kan beekne jira. Utuun quxisuu gaabbiitii kan dogoggorri dhalu. Miixuu ciniinsuun gaabbii ittiin nama eegalu. Utuu geejjiba gaabbii of duuba namaan kaatu. Jecha kan abdii kutee jiruu dabren jiraatu. Ati immoo har'a dhiistee kaleessa kan jiraanne kan darbeef utuu jettee akka quba of hin nyaanne ta'ee yoo arguu baattes akka silaa hawwitu seenaa fokkuu hin qabdu gocharratti gaabbitu. Kanaafuu maaf gaabbita? Qaroon dhaloota qartee qabsoof dirree bobbaafte. Goonni qalamaan loltee Oromoo aan gobbaaste. Hin gaabbin gaabbuun qabdu akkuma atuu jette haa gaabbitu tan garaaf akeeka sabaa gatte. Kanneen irraa nu kutanii bakka gayuuf hawwinu malee atiif qeerroonis hin gaabbinu. Galatoomaa horaa bulaa deebanaa. Kanafeef saganticha irratti olaa geenu.